Bira deebuudhaan baga ayyaana Iida Aladahaa Arafaa kan bara 1444 isin ga'ee isin jenna waa'ee ayyaana Iida Aladahaati kan nuti irraa xiyyaasaati jirru Iidi Makkaatti maal fakkaata ture haala achi jiru mee Mahammad nutti miti gara ustaasitti deebina. Galatoomaan illee beeku maaluma jedha otoo ustaadni as jira mistaa. Nama wanna jedhanii bar saahibul beeyti adraa bimaa fiihi waan jedhan arabni tokko akkas jedha. Abbaa manaatu waan mana isaa jiru irra beekaa jira. Mohaammed Al-Aruusiitu achitti dhalate waan hajji. Isatu irra beeka. Kan maa holi kennineetu. Isaanis of kalchan. Waan hajjiirraa yoo haasa'u hin taate waan isaan irra beekanii dhugaadhaa waan inni amantiitti rarra'uufi garuu waan maraafiyyuu hajji jechuun akkuma beeytanii guyyaa hedduu qabaa guyyaa beekamtu guyyaa khayrii guyyaa namni marti miliyoona meeqa ta'ee achi deemeetiniin ka Itoophiyaa keessaallee waan qabu mara kafaleetiniin achi deemee rabbii ofii kadhatee ufiif warra ufiitiif biyya ufiitiif yaani waan barbaadeen rabbi ufii kadhate saniif jecha amantii keessatti illee rabbiin khayrii guddaa yaani ajrii akka isaanii deebisu akka isaanirraa jaalatu illee nulleen kadhannaafi wanni rabbiin jedheen illee waan guddaadha nama hajjii kana tolcheetiniin hajjee waan hin taane irraa qulqullaayeetiniin حجي جتشون أكما رسول ربي جد أن محمد صلى الله عليه وسلم من حج ولم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه أو كما قال صلى الله عليه وسلم والله هي كان إسان ما رباء إسان إساسا ولينو ربنا نمر لرها جالته جتي عيد جتشون أكما يسنين جد وان قد دارا ملي أستي اللي likkii malee ciidni das nama jedha ayyaana likkii malee das nama jedha. Achitti moo asitti irraa bareedame akka achitti irraa bareedame ture. Dhugaa yoo isinitti. Iddoo sana waan jirtuuf yeroo hunda dhaquun danda'ama achi jiraataniif. Ima danda'ama amma ani amma achii dhufe ciida kana achi ture ciida al-fitrii kana achi ture. Kan Ramadaana darbe. Kan Ramadaana darbe kana achuma jira. Ji'a sadii dura deeme kana Ramadaanuma tare kana. Amma achitti ciida wayitii jennu ciida itti guddanne aadama sallaalleetiin akkana malee asitti ciida biyyi teenna itti jirtu das nama jedha kunillee saniif jecha achilleen turre asitti deebi'ee amma biyya teenna illee baradhe dhugaadha achitti illee ciinni bareeda malee ummata kee bira jiraachuun waan guddaadha nama ati jaalattu bira jiraachuun nama ati biyya tee keessa jiraachuun waan guddaadha. Ciida kanatti ciida gammachuuti jechuudha Itoophiyaan biyya gammachuuti namni martinuu yaani gammachuutu isin dura dhufa wayitii Itoophiyaa dura dhuftanii saniif jecha ciidni asitti illee bareeda achitti illee bareeda garuu tabiyyo fi namaa caalu hin jiru. Ergaa guddaadha ustaas isinitti hin deebi'a. Mee waa'ee Iidaa kanarraa finneetu gara waan natti himtan tokko waan isinirraa odeeffadhee qabaa isa nutti himtu keessumaa amma hajjii asii dhaquun baasii dhumasaa xiyyaaraa kanammoo asii dhaquun amma ergaansaa maali amma Mahammad irraati waan ukaaseera maaltu baasii maaltu baha achi dhaqanii deebi'uunoo hiika akkamii qaba. Galatoomaa waan gaafii bareedaa dura dursoo hajjii jechuun kuni. Arkaan islaamaa shan jedhan namni tokko agartee islaama ta'uuf waa shan guutuu qaba tokko kalimaa tawxiidaa laa ilaaha illallah muhammad rasuulullah jedha salaata salaatuu qaba sooma ramadaanaa soomuu qaba zakaa horoo ofiirraa kennuu qaba inni shanaffaan hajjiidha kuni garuu eenyuufi nama horii deemuun danda'u. Liman istaxaaca ilaahi sabiilaa jedha nama horii deemuun qabuunitti dirqama ta'a. Haa ta'u malee duuba. Laal warra ofiitiifi waan nyaatu dhiisu karaa kanaan waan deemu qabaachuu achitti illee baasii baasuu
dandahu kana mara walitti qabata nyata sa kana kana tura bomo chireke amtok hintura nami tokko agarte aga buli homa homa buli ko dashani fifita aga jamra jedanini mina bulu jira arafa jira مزدلفة أبوه كان ومكا بيتيتي بيتيتي برين اللي هنتا عن هذا جاءت كولي كان أكوار حجاج إيراني مالي قيان حجين بكما مسلمة ورى مسلمة أمة مسلمة برد بكما دا قيا عرفاتي قيا مزدلفاتي قيا طوافاتي قيا ميناتي عفوا قيا نمني طواف الوداع كانين حجين يعني سيرك أبا نعبوت والدنيا رادكا نمني إسلامتي هندو نمني لا إله إلا الله جئني مرتي ورقي الدنيا كان إرت لا إله إلا الله كدين ديتيك أبو جملاني دركامة برون نقولني دركامة أمريكا يو أجراتي أمريكا أجراتي دي سي بكي فر يو أجراتي دركامة أغرتي تتولغون كوني أموان سي أجابو مبايتات إدو تنت اللي نما دابتوكو غلطون فتنا ورى مجلس العلاء لشؤون الإثيوبيا ورا إما إسلام إثيوبيا فيدرالا تي في كعان ناندورال ديوريتيك أبي برانا وان أجابية كين نكيسة توان أجايبا دلقا ناما إسلام إثيوبيا كيسة جرا كهجي ديمو بربادو كندوران كرا كانت نم نكينا ستي بولي أكمالي أغرتي أزاتا هي مغالا كانت تيش إرتامي مال جد إيه هوري إراسا ماني مال جد كومار رنجي مدلالا واني توقن جر أكم قرام بيتام ummata agarte majlisa kana gumi din bagarte islama federal arraqabi haga ka gandat kesatto ani ufi kesajira ka dimma islama gudina bale sheikh abdul rafi janini sanu marwalin namna akamta beta dur asiwa marafitata processi asitti cirama amma mo mal computerized tay ummata ke nagarte ummata kamisham sofa enu jolle heddu to agarte asjira rabbi sana habara kachisu achitti namni computerize ga achitti galmae maqala chi galmao finfinni ratti federal of print tahe saudi print tahe namni gafa kam dufa asbeta ka habarara dufa wanun do to murame murame durana gaje e wandu to murame durana agarte sitti fitna taatul fulduratta mo maltu herregama beita nami tokko hajiin deeme hojjede bakka jiru sanitti galmaaya achumatti wanni marri dhufaaf wanni marti dhumataaf fakkeenna amma warri baale boole baale yaabbata aeroplaani boole addis ababa bu'a transit godha boole jiddaatti bu'a amma siistamni agartee fuulduraa yoo rabbi fedhe agartee kaayemu kana haji ga agarte bakamara ati de mani haji na garte barana namni kenna kara kuma kudani sadihi ol haga kuma kudashadi ga hutti de me bar asuma biye kana qofarra biye kana qofarra o so homa hirrakatin so yo wan kana hin qabu ta e qabenya chi ni sangau ndendinya ta o malta umara bin gafa ingaba ta umara kon qab لمن استطاع إليه لمن استطاع يا ربي بر حجي درك لمن استطاع نمد ديتي كم نمني لقا كبو نما يرى ايه داكون ندو امبكوف نمني ديني كبو نمر هوري نما فودي ايه هوري دورا هوري سان هوري سان غلچو تو رت درك متا باي غير غلطوما وان غاري كاستني استاذ وان توكو كنا كاستني برباد جريني متي كيسني اكاتان متي سني اتي ار اسجسن فاتين كيسن موت انو اداتو كو قبدو جدامي مي سمي نما موجا ساوجين موجا انغا سانغا فاوجين منبرومسا غدار متي كون نقي غلي يونيفرسيتي دكي يونيفرسيتي مو بارسي سا يونيفرسيتي او كليكتشري تاي هرمو ميسين سمنامري بكا بوتو ومتاتاي مي كميتي تاي كانو مامي محمد العروسي aka am oromon durwa olitika batiyeta jette jette walinjan akana nun jeda ni mal jinnare ani kamil ali jidama gudda agarte amanta islama kana baruchu fi barsisu irature bayina baye jolle gudda bale ana gobara ana gobati magala gobati
dirreesha hoseenitti baradhee achi in ba'ee goobbadhufe bara 1983 achirraayi ijoolleen kiyya amma warri OBS kana hordofan na argani ustaaza keenya wayita sani akkasitti achi ture qaraasisaa ture osooma qaraasisaa turu osooma sidallee agartee wanna jechaa turu ani maaliif sheeka ta'e. Uumaan baranne gaa yeroo sana. Injiru barumsi diiniin beeka ka diinaa ka quraanaa afaan arabaa hin barreessa hin dubbadha garuu kutaa barnoota idilee hojjetanii baranne injiru osuma sheekaa guddaadha alhamdulillah osuma jiru ani maaliifi sammuu kee keessa na dhufe maaliifi waa hin qoranne maan baranne. Maali kutaa tokko galee daa'imman yookaan immoo ijoollee xixiqqoo hojii maaf hin baradhu jettan. Maan qoranne jedhee duuba eega hin baradha jedhee eega murteessee hin booda ka halkanii halkan dhokatanii baratan nama guddaadhaa mire ka halkanii ka baratan waggaa lama soqe hin dhabe halkan dukkaanaan barachuuf iyyuu ani. Nama guddaadhaa bu'ee jireenna wannaaf osoo hin ta'in. Namni sheekaa namni guddaa nagaa naga'u kuni ijoollee daa'ima waliin anuu fudhanne keessi kiyyaa ijoollee daa'ima waliin murteessi ammoo baradha halkanii barachuu soqee waggaa lama dhabee eegasii bakka waan jaalalli barumsaa na hinjifateef guyyamatti murteesse waan yeroo kan ijoollee lama qaba. Ijoollee lama qaba. Ramadaanii fi Ramadaanii hangafa ka waliin barannu kana mubaarak illee ka lammaffaati yeroo sanitti waan si dhibu immoo waan si ajaa'ibsiisu ijoollee tana nu sadeenu manaa wayita waliin kaanu ani mana jara taa jedhee waliin haasofne. Kun injiinara taa Ramadaan injiinara taa jedhe mubaarak agartee doktora taa jedhe nu martu amma akkasitti deemaa jirra. Sadan wal faana galtan moo saan gafa waliin galtan jedhama. Amma kan gafa waliin galteeni. Kan gafa waliin galteeni. Galmuufnee gallee amma murteesse bakka guyyaa barachuu qaba jedhe hin dhabe kaakaalkanii guyyama agartee itti seenee. Gaafa itti seenee maqaa mucaa fideetiin Ramadaan hin galmeessan Ramadaan kaamil jedhanii galmeessanii. Amma barsiisaan kaamil aliyyi illee jedheen na barsiise na beekan barsiisonni nama guddaa ta'uu akkanaa imaama khaxiiba nama na ta'uu na beekanii sheekii yeroo nurraan fixinaa deemaa naan jedhan abboo na barreessaa maqaa kiyya meeqa lamni adiiduu barreessi Ramadaan kaamil aliyyi ima barreesse eegasii kutaa naa gote kutaa tokkoffaa mucaa waliin agartee dheeyne hin seenne. Waan si ajabummoo wayita mucaa waliin gootu mucaa barsiisaalleen barsiisaa ayyala jedhaniin mucaa fuudhee ol seensisee sheekii deemaa kawal agarraa hidhee natti cufee lafala. Abboo seenuu hidhaa jedheen amma yeroo maan horkaa fixan pireediin harkaa dhume ijoollee barsiisaa yaabaa caadaa jechaa jiran keessaa ijoolleen. Abboon seenaan illee barachuu fi dhugaan seene inni alatti waan wal beeynuu fi. Eegasii ani inni dinnaa waraqaa naa kennan itti agarsiise kan mucaa waliin ani barataa ta'uu kiyya seenaa ka maal godhaa yoonni na seensise akkanaan ol seene gana gayaa dheeraadha waan gaafsanii irraa uumaan daballee kan ijoollee xiqqoo eegigaa yoo akkana ol seene waan qaanii lammaffaa ammoo duraa akkana keessi keenyatti dhagahamaa deemaami yoo akkana ol seene ijoollee maal naan jetti beektaa. Akkam ooltan barsiisaa jettee na jalaa ol kaate. Anaan jettiin bara. Isin barachuu seentan. Aboo maal nutti erge kun maal balaan mokoraa maalii keessa seenne jedhee amma akkan waa haa xaawataa mucaa tokko Ibrahim je'aniin har'aallee as jiraa gobbuma jira inni daa'imummaa qabaa ofii dheeraadha duuba taa'a lallaalladhi isuma bira taa'ee ijoolleen. Silaa gabatee gurraacha laaltii miiree kanarratti barreessan akkanumatti na laalte. Anuma laalan
abarsii isaallee nama bahee wanna jenne achumarraa eegasii dubbiin suutuma suutaan itti fufnee baraa dhufee anillee maal ta'ee hujii mana. Waan ajabaa na gaafatte ajaa'ibaa waan si dinqisiisurraa waan duraan maatii kiyya bulchuun waan dhabe hin qabu waan naa dabalame malee ofii ammoo mindaan qabu oorruun qabu. Maal siin jedha biizinasa wayii wanni an harkaa qabu hin jiru jaalala uummataa hin qaba kiristaanaa kan islaamaa jaalala uummataa agartee akka gaarii qabaa. Qonnu maqaa hojiin gosa. Hin qabu qonna maaleessaa fuula fayyaa qabda agarraattu taakkuu takka hin qabu maal qaba rabbiin malee hoo waan qabu. Ati maal si fakkaate abdiisa yoo ati dhugaanii agartee waan tokko irratti muratte rabbiinu si qarqaara fiixa rabbi si baasa bakka. Wanna akkasii waan of keessaa qabuu fi itti fufnee eegas gaafa waggaa wanna sanii nama badhaafamu ta'e qabxii jabaa fidee mana barumsa tulluu diimtuu irra jetti baranna. Eegas 9:10 anaa fi mucaallee wal dorgomu. Inni yoo tokkoffaa bahe agartee ana lammaffaa yoo ani lammaffaa tokkoffatti dhufe inni sadaf eegas mucaan tokkoffaa ofii bahe sadaffatti faana darba. Akkana osoo wal goone osoo akkanatti wal qabnu akkasaan achitti hin finnee gaafa qormaata agartee biyyoolessaa maatirikii fudhannu qabxii bareeda finnee nulachuu piripaaratootitti achitti hin tarree egaa agartee inni sanammoo maaliif beektaa ani waa agartee waa haasawu kana kennama qaba inni ammoo ijoollee waan ta'eef falaxaa kana beeka saayinsii. Ati garas gorii ani garan goraa jedheeni hin gorree gaafa kutaa 12 illee finnu walumatti deebine. Rabbii kenneen kadhannee yaa rabbi anan asiin naaf fageessiin jedheen amma barkaa yuunivarsiitiittu wayyoo inni nama achi taroo. Anni qaneeraa naaf fageessiin. Banameeraa hin beekamu kaa wanni wannaan cufaa miti naaf fageessiin jedheen isa bakka feetitti dabarsi jedheen. Yuunivarsiitii madda walaabuu agartee na gahee achumatti agartee baradhee yoommi kuni 2005 yuunivarsiitii madda walaabuu sen inni ammoo tinuyyuu Arbaa Mincii yuunivarsiitii gaheeni achitti taree ani achitti seenee achumatti eegas digirii 1ffaallee 2005-6 fixee bahe. Cumatti eebbifamnee ajaa'ibaa waan nama ajabu keessa qabxii gaariin eebbifame waan ajabu keessa gaafa tokko qormaata qabna yuunivarsiitiitti ani doormii laayibrarii kutaa barumsaa kaafee haganuma bakkeen ani deemu. Osuma akkanatti gaaf tokko qorumsa qabna ani ciree ganamaan itti baya. Edaan ani wannaan na fudhatee qotaa bulee maal jedhee qorumsa sa'aatii. Mudannoo yoo kaampaasii keessaa hoo qabdu. Natti dhagaabee barannu sanam qormaata sa'aatii 3 qabna. Ani edaan akkuma gaafa sanii daabboo fi firfirii moo waan akkasii san agartee nyaanne. Akkuma saanii itti nyaadhee fi kubbaayyaallee silaa kaayaniiti. Keessanii kaayanii bahanii mire ani akkuma akkanatti qabadhee haga dormiitti deeme. Qormaata. Jennee achi agartee akkasitti baanee eegas madda walaabu yuunivarsiitii illee achuma agartee na affeeree maastarsii agartee na kennee sagalii fi agartee 18 fi 9 achi turee maastarsii barataa turee. 2008 eegas agartee hin dorgomee. Barsiisummaa yuunivarsiitii madda walaabuu achumatti argadhee 2004 ammoo garana agartee 2014 agartee garanaas dhufee akkanumatti mudannoon gaa waan salphaa mi'oonni hedduu kana keessa jiru. Ilmi keessan warra jira wal inni kutaa tokko inni illee agartee Arbaa Mincii yuunivarsiitiitti maastarsii fiillee achumatti itti dabalee waggaa 7 achitti fixe. Eegachii fixe amma agartee biyya Turkii jira.
PhD saya agak tidak lagi aja. Doktor, oh, sun kesi, tiga nak kembali aja. Kalau bila ini nak kawa, tapi di mabar nota rat sujud tu, mesan ubi sami, kesuma baka buah, mana beri umat tota, kata tani, cerita lagi tu, jadi kita kita majurunis, me mal gochu kawa, serni bar nota jenya sajeran, buah ni. Hujat sama jurus hujat. Muka kaki jarak Aka Turgomi agar te lufe, egal sendiri bernota kata majet tekanah, sedami agar te mood nuju sena barumsa, minister sena barumsa kana tu agar te isah hukana isah nujala jira, isah kofam inovasi inle nujala jira, war agar te dalagalle nujala jira, barumsa kana ratiro hedu yero hedu fit anwarik abik. Komiten agar te koran abi kana, ya rohen tu baru masa kana ratifitan. In koran na, egan amu tu nu yohal agar te malif kulina baru masa mali biji tak kawan isin itin good tuan isin itin bekam tuan isin itin kabajam tuan isin itin agar te dudi isi jabat tuan isin baru masa kana. Itu honda kisagala, onna kisagala. Onna kisagala. Baru tuan kan ini jabat. Kan ini jabat tu fayan ishani jireni nama ishani amal le agar te umuman agar te samu kesa agar te wa burkisi isani umuman agar te isani wan nicufti agar te yo kulli misal kul kulli darbe argitan itu kutakul lama korman ni jollem fudatte kesa di benta sadid agan mutumman ifse kan darbe kuni hanke misa mal je de meyro ro daddati qoratani tu kana fo yesu fo ji mal to jeta metani ka korida abiti gama gamita so mi ro daddati man amagala agar te kuni kulkulina barnota irra Namni toko agar te usoh homa himbei ne usai tu ma agar te nawarra fuh nawarra hati tinin dabru irra baratan toko balam barum sasan agar te kajele kul kulese ufiti amane ammas bar baratan ufiti amane tinin agar te akagari kuati akagari ya lu ima dabra yo ugal tu bani malani baratan ami barum sasan ufe miti himbei ka Namanya agar tewan sang kuat aja, agar te ima dabra. Hatta u agar te inin hindabri ini sunille, haga tamur amit am irradeb. Ia agar te foyesse, ha agar te kan ufuti agar te kopai. Malifi. Kanahu imam mani kana fi baju julle akagara kasan cemanif. Kasani ofita manu mak abadani hanerati isani. Bisatani of denda ani nyum masani kisitar gani. Kokule banuta sakam dekani isani imam mani bocah maju. Ia ka ikisini sehera bastu, asehera gamagam tu sehera murte sora. Akasi sirri, sirri. Kana kore abi gara gara di. Ajar kisani tu atani. Wanti sini kita jelaskan malam kata ini. Ega, aku nak kata nutuk koran na guda yerobal a yerobal lah kata kini nevi yero haga yero koran ini shani ulta u kata koran ne data kata gurre akamit kata biyatin tuni barum sa kata kul kulina irati kata kat dunia takamit durati demti jenne irati ron kenname Kuan nana agar teh rati kuat atame koreng ke nak koreng agar teh tapi berno tada akamale agar teh wang kana ti dia majur. Aman sih moto you university ke na kabiya ke na ufuma ufdende autonomi si wanjur untuk kau tujira. Kana je cuma ini nami agar teh wang ufir rati hade buula. Moto ma yero takar ke kesafur atau usohintai ni. Mutum mana agar te aku ma agar karut te aku ma agar te inputi agar te fidufi te kasmat ti tahe university in ufuma ufdan dahe sirni siasa aci kesa bahe sirnu ma bernota kofa tahe bermutu ma fi sainsi kofan ilmi nama agar te hoganame barate korate kuate dan deti fi buura gudate borulle biyatana jabdu Agar te, gua eh tini nak agar te akan maut nuyu si cie si suf, ama le maut nuyu, kuno ama dependasi dependasi si si jansan mat antuma, mat antuma karena rale kul kulu tahe, mal nabi toko baru kabenya ufi horate, barumsa ufi kabate, gaumsa ufi kabate,
بر واؤنتا نمنا مونا مرات إركته يوم قرقار سنماتين يوم ما قرته مالي يوم ومن دا ومن داجر كان مالو أني من داجر أن قرته ومن داجر كان خلاكاني سقرته وأومي المينا ما قرته الجباتي أكسيتي قرته أك بهمود آفي أك وجيب بلا كمال أكمل أكمل وجيب بلا نقرته وجيت ماجرا دليلي أنكسر كعديد أما إنوفيشني كافتني تو دم خلاك أوجي والكابو تكون أرجع درجة قوم نكينيا خلاك أك كهيسة كهرماتن هلأنا كجيجبيفهم هاللي ميجتانا كساف أمم إيجا إسين كورين أبي دوكمنتي برباج سطتي ره كومنتي قوتنية تنداني دوادو فويو كاب إتجو جيجبيفهم وكابو سك جيجبيفهم فو جيجبيفهم بوليسين بو ديريان غلافا غديت غديبوي أكلا فكابا تومو خوردو فينسا ما فكا أك غاري تجرا ما فكنا ما بيتا جولين أكرتير أبي أمم ما نكرتير ساني واكن نه ميك أتو أكرتير خودة كهيسة تافي ani mucaa tokko hin beeka mucaan sun agartee kaasan ibraahim jedhaniini mucaa ajaa'iba kutaa saddeet meeqa baratu kanatu iyyuu aeroplaanii uume mana keessaa qaba ka akka mucaa kanaa kumaatamii meeqaan jira droonii kan uuman jiru baay'ee dhagaa haa ta'u wantoonni akkasii jabeeffamuu qabu ustaas kaamil gocha hojii bareedaa isin hojjetan tokko kan biraammoo jira maaliif waan gurguddaa guutannoo keessaa waan gaarii waan qabdanii fi guyyaa ayyaana iyyaa kanas amantaa garaagaraa keessa warri jiran riyyoota maatii ollaa hojiin kabajame ayyaanni kun akkasitti bareeda akkas nama keessite yookaan immoo amantaa ortodoksii keessa jiru abbaa amantaa ta'e wayii akka inni akkuma keessa kan muuxannoo keessa ani iyyuu guddaa ta'ee akkasittiin ijoollee wajjin baradheen sadarkaa kana ga'e maaf hin barattu jettanii dabtara barruulee qubeessaa kana bittanii fi akka jajjabeessitan waan gurra dubbistaniitu mee sanaa waan hin jedhaa gabaabsaati isin ammoo dokumentii kee kana mareessaa fuuta ani wanti suni atuma na mucaacimaadha dhugama wanni kun hin jira nama san qomos abbaa xubabuu qumillaachoo jedhaman kidaanama irratti hin dalagan magaalaa goobbaa keessatti tajaajila agartee amantaa kiristaanaa kennan walitti waahela waliiti ani uumaa kiyyaarraa nama maraan dhiibbadhu walumutti agartee qabee walumaan deema. Isaan argee waa'ila keeyya maalii abbaa xibabuu afaan amaaraa maalii hin danda'an afaanuma amaaraatiin maalii isin abbaa xibabuu ani sheekii tamaarii ta'ee qeesii tamaarii maal hin taane akkaadaamiitti maal dhufne ani baradhee jira ka amantaatii mitiiree ka akkaadaamii kana baratanii baqa seenuu qabdanii yookaan waa'ilummaa kennu hojjaan kunna jedheen baqa rabbiin natti ergee garuu hin ka'aa itti deeman ganamaa itti qubeessaa biteet boorsaa biteet daftara biteet waan mara hodheefiit ganama agartee fuudhee ka'een kutaa tokkoffaarraa seensisee haga ilaa kutaa agartee kudhaniitti osoo jala deemuu ficcisiisee eegasi ammoo ICT agartee gaafa ibba isaa warri goobbaa marti argee kana walitti qabamu jechaadha. Daawwattoota keenya egaa hanga ammaatti kan daawwataa jirtan qophii keenya addaa ayyaana Iidaa Aladahaa Arafaa kan bara 1444 arfaafaa sabeeffachuudhaan keessummoota wajjin turtii taasifnedha kan isin daawwachaa turtanii keessummoonni keenya Mahammad Alaarusii ambaasaddara yookaan immoo biyya kana bakka bu'ee nama abukaatoo biyya kana afaan arabaatiin miidiyaa biyya alaa hedduurratti waa'ee hidha laga abbayyaa nama falmaa dubbataa amansiisaa hubachiisaa turanidha akkasuma ustaas kaamil aliyyi miseensa mana maree bakka bu'oota uummataatii barsiisaa yuunivarsiitii madda walaabuu imaamaa masgiida baalee turanidha akkasuma hojii gurguddaa namoota hojjetaa jiran koree dhaabbii sirna barnootaa keessatti nama hojjetaa turanidha. Egaa waan muraasa kan nuti waliin kaafne egaa keessummoonni koo waamicha koo kabajjanii nu waliin turtii taasiftanii muuxannoo keessaa waan nuuf ibsitaniif guddaa galatoomaa ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u egaa hangammaatti isin wajjin turtii taasisaa kan ture qophii kana qopheessuuf abdiisaaf waan ture ogeettiin kaameraa Hawwii Gurmuuti ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u galatoomaa. Galatoomaa. Ulfaadha ayyaana gaarii.